Isin abbuma tokkoomi? Naaf saantiin garaagaraa obboleeyyanii barnaafisi. Ee, abbaan tokkummaa kan namni haadha ni ta'a, abbaan ni ta'a. Baraaf abbaan keenya tokkuma maali? Asaantiin noolee ifa taate, anis nu wardaan nooleetimi. Duba maaliif ala itti isiin? Isaa jiijeen. Maal isin ijoolleedhaan beektu yaani? Isin ijoollee tokko baattus isaan maalitti hin beeka waan akkas jiijeen viidiyoo irraa waraabeef. Maaliif viidiyoo irraa waraaba akkas isin yoo isin ifin jechuun gadhiisaa uree. Haya. Wardaa maal gaafatiin isaa fudhataas. Silkii na jalaa kaasuu didee balleessee naan jee oggaa duraatu gaafadheeni. Osoo amma maaltu haara dubbii tana na aarsee irra deebi'ee urjii ni beektaa? Irra deebi'e. Ani guyyuma sanii naguman ibsaan na dawwalee, jaalibsaan na dawwalee, wardaa waan deemu jiru agartee abooma annumaan irrifadheehu maaltu na duuba ta'e, viidiyoo maal jechuu jeetti maali giseen jiru viidiyoo manatti erge, ummaati jeen arge, kunoo wardaan akkan akkanaa miti jettee ummaan tiyye ummaati yaan homaan jenne dachaa sitti hin dawwale, an karaan deemu jira urjii gaafan biyya keetittuu gore gaa ummaa tanteetittuu gore san ummaati galshiitiin karaa deemu jiraan. Gizeen viidiyoo jaalibsaan natti erge, viidiyoo gizeen laalu akkan akkan dachaas umarratti hin dawwan. Aboo dachaas maaliif waan akkanaa dalayde? Rabbiin adagaa gommaa naa kan nuje. Anis miidiyaan beeku, isinis miidiyaan beektu kana gadhiise. Hay, miidiyaa yoon been akkamiin wallee baasuu deemtaati? Maal jechuudha ammaan aareetiin miira keessa seenee gaa maaliif gadhiisuu barbaachise takka irratti maali yaadnummaan isin? Inni haala gosti isaa dhaggeeffatu siif hin hima. Inni haala gosti isaa fuudheetiitiin nuti ilmaan obboleeyyanitti rakkoon qabu bara ala ta'us noolee ta'us. Fuudheetummaati keessan ani dur jirtiin abbaa kiyya gaa abbaa kiyya ka gosti noolee har'a ati alaa jee gaa abbaa kiyya gaa shanyii tiyya tan ta'een hin himadhu takka ofirratti siif hin hima. Lammaffarratti gaafsan ajandaa goona jenne nutis anis viidiyoo waraabe ajandaa ta'a goona jenne keessaan haasofne haa ta'ume. Ani gabbee takka waa'ee gosaa naasofne, ani gabbee arras gosummaa naasoo. Uuman jeen namaa ajandaa goona jenne saniin. Ani wardaano alaati. Maal fidanaa'ee ani ala yoon fedhes nooleedha addan isinii baasa san jenne ajandaa goone. Bakka kanarratti namni na dawwalee, wardaa wanni kun miidiyaadha. Ati nama guddaadha. Gosa tantee yoo gosti tantee noolee taate noolee jii. Yoo ala taate ala jii. Maaliifi kijibuun hin barbaachisu. Dhugaadha gaa'e gosti tiyya nooleedha, kijibuun hin barbaachisu. Dhaggeeffadhu. Inni immoo ummaa tiyya maaliif ummiyya akkana jettaa, maaliif ati nama guddaadha. Maaliif viidiyoo waraabee keessatti hattaa kun sagalee isii ammallee aareeti, wallahi wanni sun miira keessa na seensistee kalee viidiyoo san ummaa tiyyarraa waraabee gadhiisee dhiiseetiin ture urjii gaafadhee. Ani hin beene balleesse, wardaa teenya waan feete na godhii naan jee dachaas sun. Waan feete na godhii, badiin tiyyaa balleesse, bakka kana caalaan jirtu jeetiin dhiise. Amma dubbii tan akka haaratti maal godhan, wardaan ummaan isaa inni ummaa isaa jalaa baasnaan isin ala taatee inni qaanyeessinaan mucaa arrabsite warra jee deemu. Isin ol ala taanaani inni ni qaanyeesseen fidee kuni wayi warii namaa hate moo wayiin qabeenya namaa hate, noolee yoon ala yoon ta'es maaltu na qaanyeesse, gosa bar gosan itti boonu, ala yoon ta'ellee maali alli nama namaa gadi, alli yoon noolee ta'ellee akkasuma kun waan na qaanyeessuu miti. Sababaa kanarraa hin ka'ee ummaati yerraa viidiyoo gadhiiseetiin jira, laaluu ni dandeessan booda. Viidiyoo dalagee gadhiisee ifiif ummaa jee akkanan akkana akkana jannaatiti wanta irra gadhiisadha, hoggu takkatti miliyoona seenaa naajii jecha san jeeniititi umma jette bakka sanitti illee waraabee irraa gadhiise, kunoo dhugaa jirtu, maaliif dhugaa jirtu dhokatti, nama guddaadha, maybe dogongoruu dandeessi immoo gosa abbaatiyyaa na dhiisiti, biyyeen itti dhaladhe guutuutu beeka, kun waan namni nama dhokeessu miti, gosa dandee irra ka'ee dhokeessuu dandeessa horjeeti. Dandeessi. Kana wanni Na dhagaye jiru. Wardaa. Na dhagaye wardaa. Kan viidiyoo san wallaahi akka namummatti yoo ka dubbannu taate, akka namummatti ani osoo ati noolee miti, noolee fi ala obboleeyyan nuti, osoo amaaraa yoo taate namni ati tola oolte haqa dubbatan gaa haqa dubbatanii beekte, namni ati tola oolteef ummaa ta'e taate takkaa miidiyaa hin fidin, miidiyaa fiduun balleessaa isaati, dhibbarraa dhibbatti ni balleesse, waan fedhe ta'eeti. Ati mana kee Anis kanaan naarse, anis kanaan naarse, wallahi Muniraan tun agarra deemti bara. Na dhaggeeffadhu. Haadhatee takka ati miidiyaa hin fidin, miidiyaa gubbaa fiduun isaa ati feetu bineensa ta'i, feetu nama ta'i, feetu waan feete, haadhatee sumaan miidiyaa fida malee, tokkoffaa badii isaa guddoon miidiyaa ummaa ta'e fiduunu badii guddoodha turta akka jedhe. Isa lammadaa waan inni sirraa ajaa'ibe takka hin qabate, mataa kee sirraa ajaa'ibe takka. Mucaa kana si duuba ummaa ta'e sii mana hin jirre akkas godhe. Badii isaa nuti illee itti aarree jirra. Oromoon si jala teessu tun Oromoon addunyaa gubbaa tun guutuu wayii fikirti wayii yaabdi wayii ajaa'ibdi beekadhu. Namni kanuma calma jeetuma wayii xiinxalaa beekadhu. Mucaa san namni itti aariin hin jiru. Mucaa san akkatti hin aarre kan godhe maal deebite si maal goote adeera kiyyaan gaafadhe ala naan ja'anii deebite Anas nama waan godhan bakka sanii dhufaniititi guyyaa san anis naman itti aaree hin qaba garuu ani wallaahi jimaan nyaadhu kana summii natti haa godhu muniira halkan kana naan bariisiin ani boodarra haqarraa harrabanan jeetiin hin jechuu nadda walaniititi sa'a san keessatti wardaa ajandaa godhannaa naan jedhan hunoo laal isbiraayitiin dhugu jiru kana summii dhukkubaan naa galchuu laa muniira gadi ba'eetitiiti an gosa tiyya boruun isinii fida ajandaa godhannaa nama san maqaa yaamuun barbaadu hatta hagammaatillee aara itti qaba ajandaa godhannaa gabbeeti ani ala nooleesii miti ani adda baradheetiin isinii dhufaa jiijaame gabbee ijee garuu gaa karaa dhugaa sanitti namooteen ijoolleen namni gurguddaan na dawwalee akkamitti warda akkanni ta'a akkam jechu meetiif duuba deebii yaada gwaanaan jedhan hay dhugaadha lakkaa dhugaa jirtu hin kijibu dhugaa jirturraa gosti tiyya kanoolee gadi bee ala hin jiru dhugarraa harka harrabanan cal san booda gaa viidiyoo san dafeetu mana viidiyoo sanis kaasee ani itti dhiise firraa dogongorri kiyyas sani anis yaada namaatiin deemuu kiyyatti fitti aareetiin jira. Dhageeffadhu. Ati nama gowwaan taane ati nama haaqilaa namni miidiyaa irra taa'ee gosa jechuun waan laafatti haa laallu malee waan laafaa miti. Gosa jechuun haa ittiin hin beeynu malee gosa jechuun dhiiga ifiiti. Yoo boru ati waa balleessite hagumaa sirraa kafalu yoo ati waa taate hagumaa sirraa fudhatu gosa jechuun dhiiga. Dhiiga kee achi baatee hanjamaa itti godhuun wallaalummaa kee tokkoffaa durarratti wallaalummaa keeti hedduu wallaaltuudhaati. Kanaafuu amma namni si dogongorsuun qabu ilma namaati eega dogongorte miidiyaadha sunutu hanjamaa buute. Ana yeroo hunda anuu amaara jechaatiin ture tun rakkoon qabduutu. Hanjamaaf jettee Oromoo waa hanjamaa beekaa dubbii miidiyaa tun irra guddaan hanjamaadha. Akkasi beekaa mixiyyoon alaa mixiyyoon nooleedha. Dhageessanii ma? Kuni dhagaan galte gaamma sumaanu ansanin siin jaajee gaafadhe. Koronkoree shimmaadhaan ijji lubbu. Wallahi baga rabbi na gaafsifatte. An guyyaa ati deemu jirtus laayivii ka deemu turte harkeetiin ture si godhe. Caaltuu amaan habiibti qalli lubbuu yee galee badna gahaan. Warda Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. namni si gurguru waan ta'eef waan gari gari fira laaffisitti dhiisi. Abbaan fedhi waan fedhe haa godhu. Ani bar gaafuma sanuu itti laaffiseetiin dhiisi amma inni maal fayyadaman as keessatti wanni inni fayyadamee daranuu na aarsite wardaanii bakka nan ummaa isii tan akkana godhetti jechata kana fayyadamtee ja'ee mucaan isaa wajjin deemu wardaan dachaas jee mucaan isaa ibni isaa jala deemu ummaa isaa gabbaasnaanii wardaan irra duultee ani wanni irra duulee isin jirtu. Warri miidiyaadhaa. Gaariin dalagaa hunda keessa nana qiyaan. Dhaggeeffannaa sitti hima. Warri uummanni miidiyaadhaa kuni uummata sitti hin fakkaatin uummata raayiqana uummata girrisaa osoo waan hubanne girri jedha. Ani amma natti dhoowwuu natti hin qabbanaa'u akkanumatti naguma uummata girrisaa waa barnoota hin qabne irra baay'een nama barnoota hin qabne wajjin lallabaa ooluunis dadhabnee jirra firraa hifannee dhiifne. Amma mucaan amma dachaasan feemasa tahee jira rabbi feemasa bakka godhee feemasa ta'uun maallaqa namaan kennitu feemasummaan darajaa namaan idaatu beekamtii Oromoon Oromoo bira beekamtee fi dhiiftee sanuma waan isin si idaatu hin jirtu waan sirraa irrisu hin jirtu. Namni tokko itti dawwaleeti kalee jechuun itti dawwaleeti natti himanitti hedduu qoble. Ameerikaa irraa dawwalee gurbaan tokko namarratti mucaa san gosaraan tahaa fi fida 500,000 amma ergaaf doolaara 5,000 ergaaf jeeti namni ka'ee irra dawwale. Haloo jennaan maal jee beektaa? Kan feemasa ta'e 5,000 namni erguu beekee doolaara 5,000 wallaahi. Haloo irra na hidhi jee gisee namni sadi wajji walirratti hidhanii dubbisi jee aboo salaamu alaikum jechaa akkam nagaa fayyaa fayyaa. Aboo isboosaraa akkam nagaa fayyaa aboo dubbii Oromoon maaliif sirra duuti? Jee gaafatee silaa inni doolaara 5,000 naquufiif deema akkam wallaahi. Ilma haadha sale maana barbaadda? Gurbaa arrabaan gubbabbe. A'uuzu billaahi mina sheexaani rajiim. Miciyyoo saniinoo ammaan famous taanaan na barbaadda. Xiqqeessee wayi 50,000 kiyya baganaa hafe dooraan qiicha gad dhibbatee gurbaan birraa kute. Nama hanganaati jechuudha. Nama famousummaan itti qubna garii jechuudha. Famousummaan qubna garii miti. Qubna maali beeyte? Oromoon si beeyte, si wallaalte. Maal si gooti, maal si gooti Oromoon? Maali? Maali dalagatee bula namni? Kuni irra baay'een namaa akka waan famousummaan maallaqa qabduu takkatti ilaalan. Akka waan famousummaa akka waan guddaa takkatti. Beeytee beekamtee dhiiste. Min taamataalee maal maal fidan? Maal maal si kannama? Dalagatee bultaa. Akkasii alaa kullee haala ammaati. Ani ilaal, viidiyoon gaddisee keessatti waa'ee Dachaas ilma namaa haga garteerraa ni beekta. Ani waa'ee Dachaas kana sani jechuun barbaadu. Maaliif Oromoon akkanuma kaatee girri si joofeeti ni hinaafte? Namni namatti maa hinaafna? Baala haftii meeqa beena? Maali hinaafne? Maal gooneef? Maal godheef hinaafne? Abbootii qabeenyaa meeqa beena? Meeqa biliinara beena? Hinaaf maal irraa furanne hinaafne? Dachaas immoo dhugaa jirtu baruuf keessan ilma namaa takka. Gaafa dhugaa san bartan hatta anallee arrabsitan, ummaa tiyyallee arrabsitan gartee, inshallah Rabbii duratti dhiifama wal gaafanna. Warri ummaa tiyya kanatti viidiyoo dura qaqqabdanii dila san dura duultan dhugaa jirtu ni bartan, inshallah yeroo dhiyoo bartan. Dhugaan ilma namaa kun waan barbaachisaa miti kun. Bartanii dhiistanii immoo maal waan nama fayyadu miti. Ati waddaa ta'e siin jaaladha, siin kabajaa. Dhiifama illee naa godhi, sirrillee hin beeku. Warra miidiyaa kanaa wajjin mataa ifin garan galchin. Oromoon arra si faarsitee boru si arrabsiti. Arra si arrabsitee boru si faarsiti. Oromoon rakkoo biran jirtu. Dhageessee siis hin beekan, si faarsuufis hin beekan, si arrabsuufis hin beekan. Sitti sin oogun, hogguu si faarsan sitti hin oogun, hogguu si arrabsu sitti hin qabbanaa'in. Ani arraba keessaa wanni akka malee bakka na jechuun na aarsee wooma viidiyoo ummaa tiyya gartee, ummaan tiyya jechuun anaaf nugusa. Nugusa alama kanaati ummaan tiyya anaaf. Nama biraatiif garuu homaatii miti, si galee. San namootiin gartee namootiin Rabbiin suuraa irraa fuudhe gartee namoota Rabbiin jibbeefaatutu ummaa tiyya irra duet gizee viidiyoo godhan በጣም ይሰማኛል. Hedduu na dhaga'ama bakka hogguu ummaa tiyya akkanatti yaada itti kannatan fa'a. Sini galee sani malee ani yoo feete ilaalana olitti miti gaditti na garagalchi, maal na gootaan? Garuu እናቴ ስለሆነች ummaa tiyya waan taateefinin nama akkaa gara dhabe gartee, nama akkaa gara dhabe, nama silkii qofa qabachuu danda'u qofanni duet gizee ummaa tiyya irra godhan hedduu na aarsa bakka. Maaltu na aarsa kana caalaa? Dachaasuma sanuu barachuu qiyya, dachaasuma sanuu wardaa dachaas beetii kunuu taarikhni kun uumamuu nu na aarsaan bakka, taarikhummaan kunuu na aarsaa'u. Kana wanni na aarsu malee ani namootan biratti dhiisi. Aarini isi bira kuti. Naarin iftan qopheessi. Maal sin beekanii? Laa, nan beekanii, garuu viidiyoo sanii namni ni jira, namni tokko tokko ummaa tiyya fuuldura qabeetiti maal naa goote nooleen, maal naa gooti alli bakka gosa abbaa kiyyaati, gosa abbaa kiyyaati aallaqa guddaayu. Immoo wanni hanga irraa nooleen naa goote sin jirtu, maal naa goote nooleen, maqaa nooleetiin naggadatte jettan. Ani immoo gosa tiyya arras borus ittiin boonaa, ittiin hin faarfadha. Maali gosa tiyya? Gosni abbaa fedhee tufu namaa wal qixan, gosummarraa isin dalagu na beektan. Eengada noolee Dubaay si geessan jedhi lubbu. Araan nooleen maarraa Dubaay na geessite, maallaqa kiyya baankii baasee deeme. Maallaqa kiyyaan gurraacha baankii irraa baafadhee lakkaa'ee deeme ani. Maalirraa namni sponsor ofiisii miti, nama namni biyyaa baasullee miti ani. Nama if dandee tanqasaaqasu. Yaa wardaa teenya, ati samilee teenya Mee gaarii miti. uummanni noolee sunnumaatu Ati samilee teenya gaarii miti. Uummanni noolee ta'anii jiran, uummanni noolee yoon gabbee noolee naa ta'a jedhillee, uummanni noolee nillee nama ta'ulleedha, nama gargaarsatti nama maddii dhaabbatulleedha gosti noolee. Ani if dhaatuu tanaan hin dandeenye gaa, if dhaatuu kana dhiisi. Ay, ani jenneen gaa yoo godhan gaa na godhanis an Dubaay isaan nan geessine, yoon gabbee immoo har'a uummata noolee na geessaa jeen na geessan, wallahi Muniira, Dubaayii miti Ameerikaan na geessaa yoon jeen na geessan. Wardaa teenya, wallaahi billaahi qabeenya kee kana dhoyfadhu. Adheenga daba viidiyoo takka hedduun sirraa haare, dhugaa Rabbi dubbachuuf. Mee gizee an dalayduu afuriin qaba, dalayduu shanii qaba, makiinaan qaba, maarree manaati. Xayyaaran qaba, jeettiin qaba, makiinaa jeettiin qaba, xayyaaran qaba. Wallaahi dhufeetiin si laala. Maal dachaa suuraa si kaasee anaas si kaasa. Nama na shakkuumuun qaba. Nama dalayduu maa afur xiqqishoo jaafaan qaba. Maali maal ችግር ምን አለ? Jaan qaba. Jeettiin qaba. Makiinaa manaatu shaniin qaba. Makiinaa manaatu maashinii qaba. Boru Maachi. ganama sa'a 2tti si biraan jira. Boru ganama sa'a 2tti. Kootu kootu maachii godha. Baatii takkan deemummaa san. Rakkoon hin jirtu wallahi Muniiraa teenya, rakkoon hin jirtu. Kilaasii takka kophatti siifiin kanna, siifiin farrasha, waan ati dareetu takka kophatti siifiin ajaja, waan ati feetiin sii godha. Akkumaan gaafa riyaa jiru ijoollee miskiina dalagaadha bira dhuftu tana. Inta maali sii ta'a? Madaamtii gyan godhachiisaa bara. Wallaa ijoolleen dalagaa walitti qabee tana haadha faatee. Si kijiba, ani dhuguma siif himu jira, maaliif si kijiba? Dhuguma siif hima. Fagaatiini. Hin qabaatu. Qamee qameetiin irra mataa mi'aa guyyaan hin qamee yaa Muniira. Yaa bayee jimaa dhukkee irraa kaase ani. Kanaafuu nam takka takka bakka akkanuma hinaafee akkanumatti hinaafa ballaal akkanatti hinaafee maal daleetu 10 ajajachuu hin danda'u, maal isa akkanuma hinaaftanii du'inaa bakka. Kana booda laal sa'aasaattiin biyya irratti shikarakkara, biyya irratti shikarakkara. Xiqqishoo booda Ameerikaan dhaquu deema. Ameerikaa booda ammas Kaanaadaan dhaquu deema. Kaanaadaa booda ammas bakka biyya adda addaatiin dhaquu deema. Akkam taatan? Dubaay sanuu kalata dhayite. Kalata maalittiin dhaqee? Kalata biyya namaa dhaquun silaa kalata biyya namaa dhaqanii duuba Nama. Meesiin nama garaa Suudii bira kira garta koloo. Muniiraa taa'ee nan qabsiisinii, an amma keessa Suudii irraa dhufte san laaqana itti nyaadhee faxara Itoophiyaatti nyaatanii ani. Libbi asfalligaal. Itti naa dhaggeeffadha, yooni Muniiraa Suudiin deeni an. Baatii takka keessa yoo Suudiin deene, Muniiraa maallaqa ol qabsiisnaa kottu, amma 15tti si deebisaa. Yoo ati Suudii dhayite, yoo nan Jarman Nasraa Gursum bira hin dhayne na agarta. Duraa dhisti gaa, Jarman maal, Jarman amma dhaquun barbaachisu? Jarman biyya miskiinaa maali? Oromoo miskiinaa keessa jira malee Jarman uummataaf tujjaara. An maali Jarman dhaquun danda'u ani? Deessa walla. Deessa walla. Biyya nagaan biyya meeqaa jira? Yoo ati Suudii dhayite na dhayite. Ani amma eessan dhaquu fedha? An narraa dhiisi, biyya atuu irraa xafashtee dhufte maaliin godhaan? An biyya ati irraa jibbitee dhufte maaliin godhaan? Biyya eessaan dhaqan? Ameerikaa. Ameerikaa keessa biyya takka naa himaa gaa, biyya takkaa jira bar, biyya tasna miyaa moo niyaadha, miyaan dhaquu fedhaan. Waashintoon dhaqi, Waashintoon. Diishii Amaaraa jira. Dandiisii maaliin godhan irraa dhiisi an? Taznaannoof hin deemaa mi'an. Anawaar maddi isiniin dhaqaa? Jimaa naa qopheessi Anawaar, jimaa akka ajaa'ibaa naa qopheessi. Oostiraaliyaas ni dhufa. Biitii bareeddu wallahi. Wallahi. Oostiraaliyaas ni dhufa. Bakka biyyuma Oromoon jirtu hundarra waliin shirshir jeetiin jimaa ajaa'ibaa kana qaqqamee jechuudha. Ni dhufa Anawaar, wallahi Anawaar ni dhufa. Jimaa naa qopheessi. Biyya jimaan jiidhaan jiru dhaqaa. Biyya jimaa goggogaan jiru ni dhaqaa. Biyya hunda dhaqeetiin qaqqamee raahaa godhee addunyaa. Addunyaa rabbiin naa laaffise, maaliin godha duba? Ammallee rabbi si haa.